قال المؤلف رحمة الله عليه: الباب الثالث، باب سديس سوجد أبان كتاب رحمة الله عليه في طريقة أهل السنة في أسماء الله وصفاته. باب سديس كرا أهل السنة سنكيسته كرا أهل السنة كمقربيتي في صفات ربي كيسته. الباب الثالث، باب سديسو كنتها من كيست في طريقة أهل السنة، كرا أهل السنة كيست كران أهل السنة في أسماء الله وصفاته أكنا مقربيتي في صفات ربي كيسكتي. أهل السنة والجماعة مقربيتي صفات ربي كيست كران سانمان منهجي ساني حقيدان ساني أسماء ربي كيست صفات ربي كيست ما ندهن أسماء جتو والرب سبحانه يمم صفات أمو ربي نتنكيكم قوي جتو قوة إيجسني رحمة أكنا صفة فكيفي يوم قال رحمن ته صفتي أمو رحمة شفتي مكا صفة أفكيسة قباجد أهل السنة والجماعة برت شفتي مكا صفة أفكيسة قباجد يو الرحمن جد صف رحمتك يجر العزيز يوجد صف عزته كيسجر الغفور يوجد صف غفرانك كيسجر هكذا ترتيب كان الرد كل اسم يتضمن الصفة وثم صفة أفكيس قبل ولا عكس فعلا كان أنجل يعني صفتي شفتينو مكا أفكيس قبدي والنجر مكان شفتي صفات أفكيس قبل وندكون إن شاء الله بنور. أهل السنة والجماعة هم الذين اجتمعوا على الأخذ بسنة النبي صلى الله عليه وسلم والعمل بها ظاهرا وباطنا في القول والعمل والاعتقاد. أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة هم إسان الذين إسان اجتمعوا إسان ولكبما على الأخذ كبتشرتي بسنة النبي سنة نبي كبتشرتي كوليف قلن والعمل سنة نبي تجتشرت والعمل بها سنة نبي تجتشرك كوليف قلن ظاهرا وبافي وباطنا كيسلي في القول جت كيست والعمل دلقا كيست والاعتقاد وقومسو كيست جت سنة نبي كبتشر ولي قلن اجتمعوا ولكبما تنافوا أهل السنة والجماعة ونجد أنيس أهل السنة والجماعة جماعة جتهم بمعنى الاجتماع هنا اسم قرت مصدرات افتعل سلا مصدريسا افتعالا إنها مجمع فتاته سبب هذا اسم المصدر ما نقص فيه حروف فعله حروف فعلته يستر أهل السنة والاجتماع دي والسنة فيه والرمى اللي قرتي ولك أبما ما نرتي على الأخذ بسنة النبي صلى الله عليه وسلم سنة نبيك أبتشرتي ولك أبمني وليفقلا تنافوا أهل السنة أرقتي جنة والنسان كبتا سنة نبيك والعمل بها أما اللي اجتمعوا على العمل بسنة النبي صلى الله عليه وسلم سنة نبي تجتشرتي ولك أبمني كنرت وليفقلا كنرى ولك أبمن كان كيس نمي تقول لنا نمي بهنجر وتون إنساني كنرى ولك أبمن سنة قبتشو سنة تجتشو أما اللي ظاهرا وباطنا قباف كيسلي قباف كيسلي سنة تجتشو سنة قبتشو لك وانغري هن قبنو وانغري هن لك سنامت قباف كيسلتو نسيت عموم بان قوتو يسي قوتو سنة قبتشو تقول لك سمالي قباف كيس أكسان اللي يعني قبالين دلقا يادي كيسلين كنا wanni gaafan gubbaaf keessi wal dhabisaan bir hin jiru. Fil qawli jechi keessatti والعمل dalagaa keessatti، والاعتقاد dhugoomsuu keessatti، ظاهرا وباطنا keessaaf gubbaan jechuun akkana jechallee gubbaa, dalagaallee gubbaa, والاعتقاد keessa keessallee baaxina. Kuni akkasi sunna nabiyyii qabachuu irratti, itti hojjechuu irratti walii galan, kan irratti walii qabaman. Kanaaf ahlu sunna jedhaniin. Sunna qabatan, والاجتماع sunna qabachuu irra walii galan. Warra hedduu jira kan maqaa kan himatu. Ahbaashillee nama akkan ofiin jedha, mu'tazilaan akkas ofiin jedha, shaa'iraan akkas ofiin jedha, suufiyyaan fa'ammaan jedhan ahlu sunna wal jamaa'a suufiyyaadha. Subhaanallah, lafti suufiyyaa isa fiddan. Suufiyyaan dhuftee nama sana ahlu sunna jechuu nu badde. Maal innaan suufiyyaa jechuun ahlul ahwaa, war fedhii isaanii guldeem malee war sunnaa guldeemu miti. Warri sunna guldeem suufiyyaan ta'uu abadan. Akkasumatti ammallee ahbaashilleen ahlu sunna wal jamaa al ahbaashidha. Ahbaash taatennaan خلاص sunniyyummaan badde. Maaliif jennaan, ahbaash tahee jennaan hawa isa jalti. Mu'tazilaalleen akkas, ahlu sunnaan nuhu, warri kaan hashawiyyaa jedhu. Ahlu sunna hashawiyyaa yaaman. Hashawiyyaa jechuun sila akka afaan keenyatti hashawiyyaan maan siin jedha? Hashawiyyaan arama, arama gartee waan jedhan. Ammidhaan yoo facaasan waan keessa aramanii ziyaada, waan keessa darban, faayidaa hin qabne. Ahlu sunnaan hashawiyya jedhanii, ofiin ammoo ahlu sunna ofiin jedhan. Subhaanallah. Ashaa'iraalleen akkasumaan, ahlu sunnaan nuhu, namni kaan ahlu sunnaa miti. Raafidaalleen maal jedhan? Sunnaan nuhu, warri gartee nuun ta'in kaan naasiba. Naasiba jechuun warri beeyti jibbu. Khawaarijaalleen akkas, ahlu sunnaan nuhu, kaan cufti kaafira. لا إله إلا الله. Ahbaashilleen barkan akkan jedhan, ahlu sunnaan nuhu, warri gartee nuun ta'in kaan cufti kaafira yookaan mujrima. Namuu karaa karaa oofata. Ammoo laal, waan ajaa'ib, waqtii ummatii ahbaasha zaman kanatti warsu barsiisu. Sheekul Islaam Ibnu Teemiyyaa kafarsiisu. Ayima zaman kana immaa Ibn Baaz faa, Ibnu Teemiin faa, Muhammad ibn Abdul Wahhaab faa kaan kafarsiisanii, kaan gartee mujrim jedhanii maqaa hin taane yaaman. Ulamaan sunna ammoo warri hin kafarsiisni. ضلال jedhanii. Ulamaan Suudii gaafatanii jennaan, ahbaash jechuun kun akkam jennaan, فرقة ضالة jetteen malee hin kafarsiisne. Kufriitti na ariifatan ahlus sunna. Abba haqa kanaan beektadha. وطريقتهم في أسماء الله وصفاته كما يأتي. وطريقتهم كران ثاني في أسماء الله مقا ربي keessatti، وصفاته صفات ربي keessatti، كما يأتي akka dhufuuf jiraat kanaa jedhe. وطريقتهم طريقة أهل السنة والجماعة، كران أهل السنة والجماعة، في أسماء الله مقا ربي keessatti، وصفاته صفات ربي keessatti، كما يأتي akka dhuf kanaa jedhe. أولا في الإثبات، أولا jalqabii، في الإثبات sabachiisuu, argamsiisuu keessatti. Sabachiisuu maal innaan gaaf sabachiisuu, sabachiisuu jenne faallan nafayyahuu dhabamsiisu. طيب, sabachiisuu keessatti karaan ahlu sunna wal jamaa'a akkam? Maqaa tokko sabachiisanii gad dhaabanii, maqaan kun maqa rabbi jedhanii rabbiif mirkaneessuu kan keessatti karaan isaanii akkam ta'a? فهي إثبات ما أثبته الله لنفسه في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. فهي كران ثاني إثبات sabachiisu، ما أثبته الله والرب sabachiis، لنفسه lubbuu isaati jechum kallaan. إثبات ما أثبته الله، إثبات ما مضاف مضاف إليه، sabachiisu waan أثبته الله waan rabbiin sabachiise، لنفسه lubbuu isaati. Eessatti? في كتابه kitaaba isaa. Dubbiin asumaa maqaa rabbi sabachiisuuf rabbiin subhaanahu fi sabachiisuu qaba, rabbiin ufii moggaasuu qaba. Ati gaafa rabbiin moggaastu as ilaal. Dubbii gaafa maantan ummatii falaasifaa ol kahee إلا فاعلة jedhan، علة فاعلة، إلا فاعلة jedhanii. إلا فاعلة jechuun eessa dhufe? Rabbitu fi sabachiise. Ummatii falaasifaa إلا فاعلة jedhan. Waqti isaan رب العالمين yaana rabbi ofiin sabachiise akkanaan waan isaan gaafan ufirra kaasanii gartee akkasitti isaan yaaman jechuudha. Warri akka Arustoo. Arustoo jechuun ulama falaasifaa gugurdanuu dhufa. Wanni kun cufti suutum suutan barachaa deema. فهي isiin إثبات sabachiisu ما أثبته الله waan Rabbiin sabachiise لنفسه lubbuu isaatii في كتابه قرآن keessa أو على لسان رسوله ما أثبته الله لنفسه على لسان رسوله waan Rabbiin lubbuu isaatiif sabachiise arraba rasuul isaarratti arraba rasuul isaarratti hadiis baan rasuuli gaafan dubbatee hadiis keessan maqaan kun maqa Rabbiitii nuun jedhe hin sabachiisna. Rabbiin Qur'aan keessatti dubbate maqaan kun kiyyaa nuun jedhe hin sabachiisna. Qur'aanii gami tokko akkum jiruun asmaa Rabbii aayan guutuun asmaa Rabbiitiin dhumat. والله غفور رحيم إنه هو البر الرحيم الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن kun cufumaan maqa Rabbiiti. Namni gaafa maqaa kan hin dhabamsiisaa jedhu akkuma waan akka Qur'aanaatu dhabamsiise. Akkana aayan aayan fakkiif qaramtu wanni isin dhumattu maqa Rabbiiti. سبحانه. Kanaafuu namni aqiidaan beeyyoonni tafsiir qara'u guddoo isaaniiftu. Laakiin yoo ammoo aqiidaa barattee tafsiir qaraat, maasha Allah. Haalaan gartee sitti tolaan. Amra kenni yoo atiin tafsiir qaraasistu yoo waan aqiidaa irratti haasahaa jedhu nama hedduun galu. Laakiin aqiidaa qara hikootti tafsiir qara'i. Qur'aanii akkum jiruun asmaa akkum jiru. طيب. فهي karaan isaanii إثبات sabachiisu ما أثبته الله لنفسه waan Rabbiin lubbuu isaatiif sabachiis في كتابه kitaaba isaa keessatti وعلى لسان رسوله yookaan arraba rasuul isaa irratti waan Rabbiin ofii sabachiise sabachiisuu karaan isaanii suni من غير تحريف jijjiirun malee ولا تعطيل mana dhabamsiisun malee ومن غير تكييف akkana akkaataa itti godhuun malee ولا تمثيل fakkeessun malee. من غير تحريف jijjiirun malee ولا تعطيل معنى dhabamsiisun malee ومن غير تكييف akkaataa akkaatan malee akkaatan malee ولا تمثيل fakkeessun fakkeessun malee. وكان afureen akka dansa uban diqqoon dabarsine. من غير تحريف lafdiin tun waqti iddoo أهل السنة waliin deddeebiti. Maal sin jedha? من غير تحريف ولا تعطيل. Qaayida hubachuu qabda. من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. Amma wanni kun maan sii kenna? Atiin iddoo gartee gaar lamaanii jirta. Gaar lamaan iddoo dhaabachuu jirta. Asiin gaara jira, asiin gaara jira, ati iddoo kan jirtaa jechuudha. Gaarri tokko gaar ta'xiila, gaar tahriifa, wanni kun gam tokko laalamti. Gaarri tokko ammoo gaar takyiifa, ka tamthiila, kunillee gam tokko laalama. Ati ammoo iddoo kan jirta. Tahriifaaf ta'xiilii warra maqaa Rabbi dhabamsiisu. Ka maqaa Rabbi jijjiiru. Takyiifaaf tamthiilii warra gaafa Rabbi nama fakkeessu. Rabbi nama fakkeessan. Na fakkaataa, fuulli isa fuulkii fakkaataa, harki isa harkii fakkaataa, miilli isa miilkii fakkaataa, kun tamthiila takyiif. Kaan ammoo maqaan qabu, maal hin qabu, akkan hin qabu, akkan hin qabu. Kan maqaan isaanii التحريف والتعطيل. Yoo atammoo kan lamaan addaan hubatti. Ummatii ahbaasha zaban kanatti tan lamaan keessa tam seenan. Bakka tana gartee atiin nuqaaxa huruuf irratti deebisaa deemuu qabda. Qabxii huruuf irratti deebisaa deemuu qabda. Ummatii ahbaasha warra lamaan keessa kan tahan. من غير تحريف ولا تعطيل. Kun wargartee waa dhabamsiisu. Rabbiin arshii irratti ol hin taan, inni akkan hin taan, akkan hin taan, akkan hin taan jedhe. Kun wargartee dhabamsiisu. Kaan ammoo Rabbiin nan fakkaata. Fuulli isaa fuulkii fakkaata. Harki isaa harkii fakkaata. Kun tamsiila takyiif. Kan lamaan keessa ahbaashii qismi dura sun galaadha. Tahriifa fi ta'xiil mu'attila kee galan jechuudha. Ashaa'iraan mu'attila kee gala. Mu'tazilaan mu'attila kee gala. Jahmiyyaan mu'attila kee gala. Warri hedduun isaanii mu'attila keessa galan. Ammoo kan keessa ka galu mumathila gartee warra jedha. Jechi kun yoo ati ilaaltu haala Qur'aanatiin wal fakkaata. ليس كمثله شيء. Kun maan dhabamsiisa? التمثيل wa tokko illee hin fakkaatu. وهو السميع البصير. Kun maan dhabamsiisa? Mu'attila dhabamsiisa. Hin dhabamsiisina sifaat isaa. Maqaa isaa hin dhabamsiisina, inni hin dhagaha, hin arga. Gaaf hin dhagaha, hin arga jetti isbaat isbaat sabachiistidha. Mu'attilaan asii gaafan keessa baate. Wa tokko illee hin fakkaatu gaafetti faalla mumathilaa nan fakkaat ka jedhu laa. ليس كمثله شيء wa tokko illee hin fakkaatu. Asii mumathilaa na fayyaan. Kanaafuu من غير تحريف ولا تعطيل jechuun وهو السميع البصير. ليس كمثله شيء من غير تكييف ولا تمثيل جدا. طيب تحريفي في اللفظ جدا، تعطيلي في المعنى جدا، تكييفي مقيد وغير مقيد جدا، تمثيلي بالتقييد جدا. ونكون إن شاء الله نضيف ديم في قباب النت تحريف لفظ ججيرو، لفظ ججير تجنن ما نججيرو جيسا. فكيف ما أنتنا وكلم الله موسى ربك إذا ما سنجدا وكلم الله سنجدا. الله فاعل قوت ما مفعول قوت، الله فاعل سلاك ما بين أكي قرآن اللي نتكرم كسي ربي دبس الله فاعل، الله دبس موسى مفعولة، الله موسى دبس. إذا لم جيرا موسى الله دبس وكلم الله ها مفعول به موسى فاعلا. أكان موسى الله دبس نوامو كم ينكرات تين الله موسى دبس قاف موسى الله دبس دن خلاص جيراني. هنا ما أنت تحريف لفظ جيران، لفظ جير ما نجس أدى إلى تعطيل المعنى، كلمة نجيرو جيس. كنافو ما أنت النبي وكلم الله هذا الكرم سوى التحريف مع التعطيل، محرف ومعطل. لم كان أمان جنة محرف لفظ جيرته ومعطل معنى اللي قبته ولي جيرته. بل يداه مبسوطتان جنان بل قوتاه جد بل قوتاه. طيب أسقف بل قوتاه جد يداه لفظ جير، لفظ جير تحريف ما أنت قيس، لفظ جير معنى جير قيس معطل ومحرف. تنافو تعطيل بتحريف ولين ديم، أكنا تحريف بتعطيلي ولين ديم إلا أمو تعطيلة الربا جدا. تعطيلي كان اللي قبته وان برا اللي قبته نور في إن شاء الله. تكييف تمثيل، تكييف يكون فكيفتني أركيسا كم فكاتا جت، أركيسا وان أكنا فكاتا متبي، أركيسا أكن جت أكن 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 جت دبت. تكييف الأني قاف مو أركيسا كم فكات، أركيسا أرك إبلو، أركيسا أرك أكنا أكنا جت قاف كيدي تقوتي وهمة الستة وهي فكيستي وهين إيته تمثيل جدًا كذا. قاف مو كانوا ما وهين إيده مالي أكملتا أركيسا أكن أكن إيرات أكن جيران أكن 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 أكنان سبات كذا وما جنة بس محظورة دوام. تنافقهم من تكييف كان مو تمثيل تنافق كل ممثل مكيف ريف مانجن كل محرف معطل، كل محرف معطل أسلت كل مكيف ممثل إن شاء الله نقول فور. ثانيا في النفي لما يسون كريساني في النفي لبمسيسو كيستي سنجد كدرابيك إثباتا فعلا إثباتا ما النفي قاعدات دقبة الشهدين. فطريقتهم نفي ما نفاه الله عن نفسه في كتابه أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم مع اعتقادهم ثبوت كمال ضده تعالى لله تعالى. فطريقتهم كرا لسان نفي أبمسيسو ما نفاه الله والرب أبمسيس عن نفسه لب سر في كتابه كتاب سكيستي أو على لسان رسوله لو كان الرب رسول سرتي والرب أبمسيس وفر كتاب سكيستي لو كان رب أبمسيس وفر الرب رسول سرتي أكسمت أبمسيس أبمسيس تيتا أسيقرت دبين جبدون أسيق أمنا مدون أبمسيس تيتا لا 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 أبمسيس تيتو مع اعتقادهم ثبوت كمال ضده رقم سوساني ولي سبتشو قوتم سبتشون قوتم فالسوني ربي التهف رقم سوساني ولي مع اعتقادهم رقم سوساني ولي من رقم سان ثبوت كمال ضده قوتمي فالسوني سبتشو قوتمي فالسوني قرت سبتشو وليني غابني ساوى ربي نفرد أبمسيس أبمسيس وجهك أما كان جتشونك فكيف ربي سبحانه قرته الرف الريبي صفة منفية صفة قرته أبمتها هند أبمسيست لا تأخذه سنة ولا نوم مقاتل اللي نسنكب الريبي اللي نسنكب أم يو كان قرته مقاتل في الريبي رب الرحيم أبم ربي توفر أبمسيس إيجا قافن أبمسيست طيب أبمسيست هنتيتو Gaafan kamaala faalla kana kamaala faalla kana Rabbiif sabachiista. Kamaali faallaa kam? Kamaali faalla yoo ribii hin qabiin inni gaafan alhayyul qayyuum. Jabaa dhaabataa kalaafinni hin qabne ka akkanaati. Taayib Rabbiin subhaana Qur'aan keessatti ofirraa dhabamsiisa. Kullu man alayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Huwa alhayyu alladhii laa yamuut laa yamuut. Yoo akkana duuti siif gartee manfiyyiit Rabbirra. Rabbitti ofirraa dhabamsiisi. Manfi dhabamte. Eega siftan dhabamsiiste gaafanoo tusbitu kamaala diddihi. Gaafana kamaala faalla kana gartee isaa sabachiiste. Kamaali faallaa maan taha huwa alhayyu hayy hayy. Yoo akkana inni gaafana jiru kaamila qaba. Siif gaafan manfiyyii dhabamsiiste jennaan kamaal kamaal faallaa suni garte Rabbii sabachiista. Ahlu sunna wal jamaa biratti baab nafyii keessatti aqiidan garte tanaa jechuudha. Tayyib yoo akkana wanni kun walama. Wanni kun walama. Waan Rabbi ofii sabachiise kitaaba isa keessatti arraba rasuul isaa irratti akkasumas sabachiista. Tayyib waan Rabbi ofirra dhabamsiise kitaaba isa keessatti arraba rasuul isaa irratti dhabamsiistee kamaal faalla suni isaa sabachiisa. Kamaal gaafa hin beekne naqsi baasnedha. Waan fakkii faalla suni ka hir'inna isaan sabachiisu. Waan kamaal ta'e ka guutama ta'e akkamaan. Guutama gaafan faalla suni isaa sabachiistaa jechuudha. Kanaafuu xariiqan isaanii karaan ahlu sunna wal jamaa'aa kanaadha. Tayyib. Asitti ammoo xiqqoo ni dabala. Xiqqoo dabaletti ustaaz. Ayyee. ثالثا سديسو فيما لم يرد نفيه ولا إثباته مما تنازع الناس فيه. فيما لم يرد وان قرته رفين نفيه نفيام نساء ولا إثباته سبتشو نساء لن كان رفين مما تنازع الناس وأن نمي قرت الرول أبي وأن نمي الرول أبي الركته والنسون فيه إسكيستي كالجسم أكا جسمي والحيز أكا بكا والجهة أكا كالتي ونحو ذلك وأن كان فكاتتي جد سديسو والنكو يواتلال نفيام نساء لين هندفني ربي وان كان فكي القرآن كيسد دبته وكان الرب رسول سر دبته وان كنا فهمتاتو جدي نفيا هن سبتشيسن اللي ناتاتي جدي قرتو في اللي همر كنيس الرجل تون اللي نجرت تون اللي نجرت يوسلا إثباتي جرات ريفو قرتي فدان سبتشيسو يو نفيين جرات قايدة ريفو فدان لكن حالا سديسو كن ركسا نفي اللي ندفنه إثباتي ندفن أمو مما تنازع الناس فيه وأن ميك يسوى الأبرة هيد وأن ميك يسوى الأبرة مما تنازع الناس فيه وأن ميك يسوى الأبه وأن سنرته كالجسم أم جسمي يسوى اللبن قرين السبتشيز قرين السبتشيز أم أمتي أحباشتي فكاتا نساني ركني بك جسمي كان ربر شرط تلتهي جت جنة ربين جسمي جت والنقافة ورد تلته جسمي جسمي جت هندن ديتا هندن دو يوكنا ربر شرط تلته ربين كم سمي الدنيا تنبها والنبها جسمي ربين جسمي جت هندن ديتا هندن دو يوكنا غافر ربين كرهنا انقرتسي كبادين فكيف ربين جسمي يوين جلاجت دليل سي برباچس لك جسمي متي وجت كلين غافر ركنا ابمولن دليل سي برباچس ابمسيسولن كن اللي ندفنه كن اللي ندفنه وانني امك يسوى الابرته والحيز حيز اللي نكسبك فكيف ما انت فلان في حيز كذا فلان حيز كنا بك كنا كيست هيجدا واني حيز كون سيرك سامو ان شاء الله فول دران ندفو ديما اسي واني سين غرتي بكمتون حيز حيز جون بكيفتي اكنم تكوتي بك شاغلت واني كون غرتي علم الكلام ولي تدانس بك شاغلت بك شاغلونا كمي حاجتي سوني حاجتي سونيتي dheerinnaaf bal'inni keessatti bakki tan shaagaltee jirta. Bakki tun siin shaagalamtee jirti. Siin qabamtee jirti. Duwwaa mitii jechuu gaafan isiin tun ati dheerinnaaf bakki teetti sun dheerinnaaf bal'inna Ammallee eegi suni gartee gaditti akkasi bakka tan qabdee shaagaltee jirtaa waan jedhanii jira. Wanni kun nuu dhufaadha insha Allah. Hayyiz jechuun waliigala bakka. Hayyiz keessa wal dhabe. Amma isaan maal jedhan? Rabbi arshii irratti ol tahee jechuun Rabbiin hayyiz keessa godhu, bakki keessa godhu. Tayyib. Tuni jettan Rabbiin hayyiz keessatti hin tahaa hin jettaa isin jedha. Hin jedhuu jettaan fakkiifati. Ati ammoo gartee hin jedhuu jechuun dogongora. Akkas jechuun qabdu. Tafsiil godhuu qabda, nuu dhufuu deema insha Allah. Kallattiilleen akkas. Fakkiifi Rabbiin subhaana arshii irratti ol tahee yoo jette, Rabbi kallatti keessa gootee siin jedha. Rabbi kallatti yookaan jiha akkana jiha keessa gooti. Rabbiin jiha keessatti hin taha. Jiha tokkotti keessatti hin taha. Jiha gubbaa, jiha gadi, bita mirga waan akkana kan jettee eegala. Wanni akkana argamuu hin danda'a siin jedhe. Amma ilmi namaa jiha gartee jahaan marfamee jira. Duraaf duuba, bita mirga, jalaaf gubbaa. Kara jahaan marfamee jira. Tayyib, waan akkana kan si fidan. ونحو ذلك waan kan fakkaatu. Namni keessan wal dhabee jira. Waan akkana kan akkamittaa? فطريقتهم فيه التوقف في لفظه، فلا يثبتونه ولا ينفونه لعدم ورود ذلك. فطريقتهم كران ثاني، كران أهل السنة والجماعة فيه قودة سديسو كان كيست التوقف دابتشو. معني في لفظه، لفظ إسا كيست دابتشو. لفظ لفظ جج ججسا ججسا كيست دابتشو. جج كيست دابتشو نكم فلا يثبتونه. لفظ حيز لا الفكيف. لفظ جسمي سيقالا لفظ جسمي هن ثبت لي، هن ثبت لي، هن جديني. تتوقف في لفظه، لفظ إسا كيست دابت. أكن أكن جتشون كم فلا يثبتونه إس هن ثبت شيسان اللي ولا ينفونه هن نفيان اللي. مالف لعدم ورود ذلك سببا أبامو إيه وان سنيتف وفانسيسا قرت أبامو أباما وفانسيساتف وفانسيسا هنجر نفيامو نسالين هندفني سبتشو نسالين هندفني إرى قرت أبامو سبتشيسو اللي هندندت نفيه اللي هندندت لك جسمين هنجرو يجو اللي هندندت لك هنجرا لجتشو هندندت. لفظي تتوقف فكيتو تنوبات لفظ جسمي تتوقف. فكيف ثابت؟ وين الدليل؟ هات الدليل. منفي؟ هات الدليل. فكل نجم. فكيف ما سيف غفران أجل غفران سيفتي غفران ثابت. طيب كيف ثابت؟ ثابت وين الدليل؟ وهو الغفور الرحيم. دليل أجرى. سيفتي بارك الله فيك الريبة منفي لا تأخذه سنة ولا نوم، عندنا دليل. طيب سيفتي أما جسمي جسم سينجد جسمي كان تتوقف ما نجتشو هن سبت شيستولي هن نفياتولي لعدم ورود ذلك أكن سينجد. والنبا كيفي كإثباتتي في نفي إس كيستي أبامو هنجرو تنافو غافا تتوقف. وأما معناه معنى إسا فيستفصلون عنه أدبا فتني جتشو إس كيست معنى إسا كيست أهل السنة والجماعة قرت أدبا أدبا فتشون كم فإن أريد به باطل ينزه الله عنه ردوه، وإن أريد به حق لا يمتنع على الله قبلوه. حكانا قرت أدبا فتشون فإن أريد يفدم به إست باطل باطل يتفدم ينزه الله عنه باطل غفر ربين الرقل كله باطل ربين الرقل كله يتفدم ردوه هندي بس انفدة باطل. طيب وإن أريد يفدم به إست حق حكي لا يمتنع رومن على الله رب الرتي يوانيا كانت فدمي قبلوه كيبلاني. أما ستي دبي سديسو كانت تنسى واني كجو أتلالت نفيامو نسال لين هندوفني سبچو نسال لين هندوفني قودي سديسو كون أكم قوت لفظي في معنى الدباس لفظي كوبا كاي معنى كوبا كاي مرتين معنى كوبا مرتين لفظي كوبا لفظي كوبا كيت أكم قودو التوقف لفظي كي ستين دابت هن دابت تاجتشونك هن سبچي سله هن نفياتله أكيبي Lafziin kun hin sabataa hin jettu. Maaliif? Li'adami wuruudi dhaalik. Hin dhufneedha. Hinna fayyaa mallee hin jettu. Li'adami wuruudi dhaalik. Tatawaqqaf. Dhaabadhiidha sitti. Ma'anaa akkam gooti? Nastafsil. Addi baasa. Yoo wanni baaxila ka Rabbiin irra qulqullaa'u itti fedham radduu deebisani. Yoo ammoo wanni haqa ka Rabbi irratti hin dhowwamne itti fedhe itti fedhame qabiluu. Tayyib. Fakkeeffamaan tan jihaa jennu kallatti. Jiha. Jihaan kun lafdiin isa hin dhufne. Lafdi maan goota? Tatawaqqaf. Tayyib. Tatawaqqaf. Maaniif? Li'adami wuruudi dhaalik hin dhufne. Yoo akkana garte lafdi irra dhaaban. Hin sabachiisinu hin nafayyaa. Dabri. Ma'na. Ma'na fakkiif. Yoo ma'naan baaxilaa itti fedham ka Rabbiin irra qulqullaa'u hin deebisna. Jiha jechuu isaan jiha jalaa. Kallattii jalaa. Akkanaadha. Kallattii jalaa kan itti fedhan. Allahu fi jiha siin jedhan. Allahu fi jiha maan itti fedhan kallattii jalaati kan itti fedhan. Kallattii jalaa. Yookaan kallattii gartee Rabbiin marsitu akka makhluuqaatii jiha jaheen hin marfamutti. Ati makhluuqaataan kara jahaan marfamtu. Gubbaaf jala, bitaaf mirga, dura duub kallattii jaha keessatti argamtaa jechuudha. Yookaan kallattii akkasii itti fedhan. Kallattii jechuun maal itti fedhan? Kallattii gaafa Rabbiin marsitu. Akka makhluuqaatii jiha jaheen hin marfamti. Yookaan kallattii jalaa itti fedhan baaxila. Radadnaa. Rabbiin subhaana wanni tokkolleen isan marsuu hin dandeettu. Makhluuqaat keessa hin qubatu. Makhluuqaatilleen is keessa hin qubatu. Baa'inun min khalqi fawqa arshi. Tayyib maal jennaan kallattiin fakkii fi argamii lama tokko ka gubbaat kaan ka jalaa. Ka gubbaa ka Rabbiin subhaana irra gartee ol tahe arshii ol jechuudha. Arshii ol fakkii fi kallatti Rabbiin marsituu jechuu hin dandeettu. Wanni aqiidaa kun awwala si dhamaasite ammoo xiqqotu qalbii ta'e gad deebisi. Akka isiin gartee si dhamaastee isiin hin fagaanne. Tayyib kallattii jalaa yoo jennu kallattiin jala baaxila. Rabbiin fawqa arshi. Fawqa arshi bidaati Rabbiin subhaana baa'inun min khalqi. Tanaafuu yoo kallattiin jalatti fedhamtu baaxil. Kallattiin Rabbiin marfamtu yoo itti fedhamtu baaxil. Laakiin kallattii gubbaa ta arshii oli ta Rabbitti hin marsin akkanaadha. Ka Rabbi keennan malu. Yoo kallattiin akkanaatti fedham na'am. Kun maana uluwwii, maana istiwaa'a, maana uluwwii, maana istiwaa'ati hada haqq. Maana kan hin fudhan maana lafdii miti beek. Maana kana hin fudhannaa bihaada almaana. Lafdi ammoo natawaqqaf. Allahu fi jiha jechuu hin dandeettu. Allahu fawqa arshihi jettaa malee. Yoo maanaan sun itti fedham na'am alma'naahu ma'ana alhaq. Maal jennaan fahuwa alaa arshi baa'inun min khalqi akkana. Fawqa arshi baa'in. Makhluuqaatii tokkolleen keessa hin qubatu innillee makhluuqaat keessa hin qubatu. Jettee asiyyuu akkana ma'nan maana haqaati maana hin fudhatta lafdi ammoo irra dhaabatta. Tasadeessoo tun akkana yoo akkana qaayidaan tun qaayidaa jajjabduu namni gaafan akkaan hubachuu qabu keessumaan nam takkuma aqidaan karaa hin diqqoo hin sosochoosti akkana barumsi keenya kaardha akkana wallaahu a'lam. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين.